Yoo wal dhungate maal rakkoo qabu? Safuu, safuu waan hundumaa, safuu, safuu, safuu. Maal wal dhungata, nama wal dhungata, wal dhungachuun safuudha. Safuu, safuu miti. Afaan kee yoo wal dhungatan safu, yoo harma dhungatte rakkoo hin qabu garuu. Harma yoo dhungatte Oromootti wal dhungata. Walaa Isas hin jedhamu. Isas afaan keessa wal dhungata. Itti himee dubartoota keenyatti. Okay, bakka ee taate taa'ee. Si makkee ati jaalala malee qabsoo malee jaalala beektu jechuu amma sira. Allah waaqayyo. Eh? Wal guyyaa bara ibsaa ture no waan nuti ergatu rabbi isaa jeessa. Wal fuudhaa rabbi jedha wallaa walirraa bareeddanii wal fuudhuu qabdan walirraa bareeddanii rabbiilleen isan jaalata Oromoolleen isan waliin isan jaalatti. Innilleen qabsaawa atilleen qabsooftu. Rakkoo qabaa? Galatoomaadha. Galatoom yaada keetiif nagaan tura. Adaabdi. Nu biraan deemtu malee achi dhaqees jala jirti malee nu biraa deemtes jala jirti malee gara tokkollee hin dhaqxu. Sisof sisof. Amma jaalala qabdu jechuu amma sila. Gizee nama biraatti sodaattii misi gizee nama bira jiru. Kopha keenya immoo isheetu na rakkisa. Bakka isin isin sirri si jaalata jechuudha. Isin jaalala lubbuu si jaalata. Erga kanatti jallifte bakka onneen isii guutuun jaalala tan ta'eetiin guddachuu jirti. Hin guutamtee. Adaabdi. Okay, gaaffii si haa gaafadhu. Maaliif ati akkanatti uffatte? Intini adaabdi ilaa maqaa kee jechuudha. Makkeetti seeraan mucaa xiqqaa kana jaalatte. Laa ilaaha illallah. Maali? Wanni waan xiqqoo takka ispoortii yeroo jennee kamma. Waan nama ispoortii gurguddoo hojjetu. Wal jaalatan. Gara jiru. Guys, Raachuyyee. Wayye. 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 Isan kiiloo meeqa wal jaalattan? 200. Alla makkiin kiiloo 200 jaalatti raachuu. Guys, happy Wallahi 200 ajjeessa 200. Qurxummii takkallee argattanii qurxummii takkallee kan mana tokkollee naa kennine. Homaa hin kennine? Wallahi hagammaa qurxummii naa kennine. Siif kennan. Leenca xiqqoo hoo? Guyyaa tokko bichaa sun guyyaa tokko sallee bakka siin buutee iyyuu nagar telefoona kiyyarra galgala kana baankii geessee jennaan keessan jirtuu naan jedhan. Wallahi qurxummiin takkallee keessan jirtu naan jedhan. Qurxummiin kee jirtu. Yaa Rabbi koo. Ililii takka guys, ililii takka. Raachuun kun hin miidhagata. Raachuun hin bareeda saraaf akkana jaalatta. Inni faranjii fakkaata. Wallaa faranjii ta'e. Kukka faranjii ta'e. Sirriitti. Funyee miti inni ammallee inni ammallee adaa funyee miti. Raachuu ati funyee miti. Yoo feetillee haasii qofattu. Ani bar maakiin na eegaa jirti bar maakii biraan deema. Amma tokko na taphachiisii waan naan jetteefan. Takkattii tana bichaa tapha. Leenca naa kenna, leenca naa kenna, leenca naa kenna. Takkattii tana leenca naa leenca harma keessan seenu qurxummii makiinallee harma keessan leenca naa kenna. Oromoo leenca naa kenna. Waan qabdan takkattii tana waan qabdan kennaa buusa. Baqataa gargaara. Baqataa gargaara. Diyaasbooraa ta'uu fedha wallaahi. Ji'a lama boodallee diyaasbooraa ta'e sanii boona miti. Akka san boontan kanatti yoo san diyaasbooraa yoo diyaasbooraa ta'e sanitti hin boonin naa agarta. Daraaraan daraaraa naa kennini. Leenca naa kenna. Leenci birrii meeqa? Nasraanii Nasraanii jaallattamoo? Ee waaqa. Nasraa moo? Okoo jaallu ko. Sa'aatii takka Nasraan onnee tiyya keessaa baddee hin beektu. Gizee har'a fullee na kee jirti. Gizee ani mana jirullee na kee jirti. Galgalallee na kee jirti. Guyyaallee na kee jirti. Onnee takka qaba takkatti isi kee jirti. Gara deemuyyuu hin beekamu. Leenca naa kenna. Leenca naa kenna. Leenca naa kenna diyaaspoora. Please diyaaspoora leenca naa kenna. Diyaaspoora leenca naa kenna. Wallaana dhowwattanii naan beekadha. Bakka san jirtan sana dhufu jira. Laal awwaan mara xumuradhe an Kanadaa dhufu jira. Ji'a 2 boodallee diyaaspooraa ta'a. Yoo leenca na dhowwattan wali gabbaana miti. Wali gabbaan. Leenca naa kenna. Oromoo makiinaallee leenca. Wanni waan ta'e. Een naman naa kennu. Naman naa kennu fedhe. Yaa Rabbi leenca arma keessan seenu. Daraarallee, onneellee, makiinallee. Dhoboliin mee mak raachuu mee dhoboliin. Eenyuuf dabalu? Wanni dhobolii bakka tana dhobolii jettee barreeffamtu takka mee. Double giiftii double ka jettu mee takkallee. Speed challenge moo? Ee, inni irraanfadhe. Speed challenge ta jedha sun hin jirtu na bira. Ati qabdaa speed challenge? Ayyoo dhufte walumaan dhufti bar. Jaalu koo. Koofiyaa naa kenna. Koofiyaa. Alla koofiyaa naa kenna walla. Koofiyaa naa kenna. Alhamdulillah. Koofiyaa kennaa bu. Koofiyaa rabbi keessa si haa buusu. Bakka ati keessaa baafte rabbi si haa buusu. Koofiyaa san bakka ati keessaa baafte rabbi si haa buusu. Rabbi si haa kennu. Kata kata koofiyaa. Alla. Qurxummii naa kennan ammallee. Qurxummii alhamdulillah. Bakka san keessaa baafte rabbi keessa sanii haa buusu. Alhamdulillah. Keessa rabbi sanii haa buusu. Ati qurxummii hin arganne? Hin arganneen. Allah qurxummii hagammaan argan. An qurxummii takka argan. Koofiyaa sadii hin qurxummii takka. Kayi qaxxaa. Kayi qaxxaa. Makkii jettee jara. Makkii dara jala jirta. Kayi qaxxaa. Maali ayi aadaa qixaatiin qabu kaa geemii tokko taphanna waliin jenne miti ani si taphachiisuufan taphadhe miti. Amma qaxxaamuu feetu. Ayi hin fedhu bakka chaawu. Amma jaartii tantee bira dhaqxe jechuu. Ee nagaan bulishi. Maqaa kee immoo jijjiirishi. Hayye. Wal fuudha dafaa wal fuudha isan nama sirraa fudhata dafii fuudha. Wallaa nama sirraa fudhata. Qote makkiyyee makkuyyaa manyanyoo jettu fuudhanii kun nu haruusa. Goromtii bilchaattu baay'ee asii ammaan kan harma baasu jirti ammallee harma xixiqqaa qabdi. Hin turre lafa. Xiyya lafa narraa turte nami jaalatu iyyuu hin jiru. Ji'a 3 booda yoo fedhe fuudhaan. Dafii fuudh. Torbaan takka fileessa fuudh dafii. Okay? Esh nagaan bulee. Burtukaan argatte. Xiyya dullatti wallaahi nami jaalatu iyyuu hin jiru. Nami takkallee na jalaan fuudhu xiyya. Ni sodaate na jalaan fuudhe. Maqaa kee jijjiirishiin irraanfatiin. Ayyee. Nagaan bulee. Maqaa kee Nagaan bulee. janajjanuu deema. Amma intala xiqqoo san jana ምን አባ ፈለክ አንተ ልጅ ሜራንቲ wajjin achitti na shorommotta intalatti kophaa dhiifte. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Maakii. Nama biraa fide. Raachuu akkam nagaa Akkam fayyaadha jirta? Jirta? Nagaa keedhaa? Nagaa. Baga nagaatti. Galatoomi sanyii koo. Nama na caqacaqu natti hin fidinaa baay'ee. Ani nama na caqacaqu hin barbaadu. Galee akkasii minaamin jedhee namni nama natti boo nama na caqacaqu natti gashina. Tiqitiqiin jibbeen. Ishee asi. Nyaatiin asii masgaabii quba kee kanan fixalakkii. Hin beelay. Iyyaa namni kaan nyaatu maa quba nyaatta? Namni achiin hin jiru fidi mee laali nama tokko. Ishi quba nyaata. Ani nama amma hindicha seeroon fidu quba nyaatteetu na arrabsiista. Quba nyaatiin asli basgaabeel quba nyaatiin. Birris ta'uu nan erga. Maqaaf soddaa. Maa quba nyaatta yookiin immoo nyaannan jettu. Qubaa nyaatta. Maalidha? Aboo example.